Si deebisa. Ajira Eeyyuu maaliif danna itti yaallamta. Dubara maan kana shanyii tan hunda keessaa eenyuuf kan dha? Dubara kiyya moo? Dubara kiyya. Uumaan itti dhufe kan naannoo. Eenyuuf kan dha? Afran eenyuuf kan gosatti lakkaa'ata? Gosa kan natuma afransa bakka qabsiisi. Lamumaan qaba kan dubara. Mo'atti. Afur qabda. Mo'atti nuun qabdu akka lakka Fakkeenyaaf afur qabda. Afran qabdu tana eenyuuf kan dha? Tokkoffaa irratti kanneen kan nuuf ala. Alaaf kan dha. Alaaf hin kana. Sadeen Ilma adeerasii. Sadeen haftee. Sadeen haftee takka qaalluuf hin kana. Haya. Okay, haya. Takka aluma kanatti lamaaf. Lama lafa faamee jaarsoof hin kana. Takkaaf. Alaaf hin itti deebisa. Kun kiyyaati. Alatu maal nu godhu toltan. Lama alaa kanneetiin takka qaalluu kannee takka jaarsoo kanna. Eewa. Akkas. Ammatti qabiqa. Haya. Ilma dhiiraa isaa fuusifta. Gosh. Beek bakkiteen dhalaa irraa fuusisanii. Bakkiteen dhalaa irraa fuutu wal dhabdii beek. Qaalluu fuusisa. Hundiruu gargari. Shamarran qaalluutiin fuusisa. Eh? Shamarran qaalluu. Gosa hargee tana keessa dhiira afur qabda. Dhiira afran eenyurraa fuusifta? Tokkoffaa irratti shamarran intala adeerasaa alaan fuusisa. Ala fuusifta. Takka. Tokko immoo intala qaalluutiin fuusisa. Haya. Lamaaf. Lamaaf eeme jaarsoon yaa dhalaan jaarsoo yaa'ii qabdi. Eh? Dhalaan jaarsoo yaa'ii qabdi. Wanti mucaa kiyya sanii qoodhu bara. Afurii bara amma afur qabda. Manaaba. Mana mamee. Mana. Lamaaf jedhaman kana. Lamaan dhiira isarraa fuuta. Wallahi intaluma dhiira isaanii haa fuudhani. Aluma. Alumaa haa fuudhani. Wallaahi. Wallahi alumaa fuudhani. Takka qaalluun fuusisaa. Ati qaalluu fi ala jidduu haa fuudhani. Akkas. Zigaal qabdi. Ana taate ana amma dhiiraaf hin qaba jenna. Dhiiraaf nama fuudhu san alarraa ni fuudha takka. Ala tana qodhu beektaa. Dhugumatti hin fedha ammas. Takka alarraa hin fuudha. Takka alarraa fuudheetiin sadii rafte wallaahi iturraa mana hin fuudhu. Mirga keeti. Iturraa hin fuudhu. Mirga keeti. Mirga qabda. Akkas. Hayyee as bahiree hin argatta. Sira garreera. Tole. Tole. Haya. Ajaa'iba finne bararra wallaahi. Gara keenya gatuni qoosaadha. Akka nutti hin buufanne maaliif qoosaadha waan Tun taateef. tapha. Tapha jirra qoosaadha. Qoflaa. Malee gartee adda qooduu maarriyyee mitiqisha walaa. Namni silaa akka fedhii ifiitiin namni waan bakka guddaa ifiif qobataa tuni waan sa'aa itti haasofnee itti fixnu malee tuni waan itti nama gorroo miti. Akkasitti nuuf hubadha. Hayyee. Yoo fuudhisin jaan gosa hargee osoo hin ta'in fakkeenyaaf Wallagga, Iluu kan hundaa jira. Oromoo kutaa 10 takka keessa Harargee irraa hambisi. Kamirraa fuusifte ilma hanqe afran? Arsii. Arsii takka. Dhalaa Arsii takka. Dhalaa Arsii. Dhalaa Walloo. Dhalaa Walloo. Dhalaa Harargee. Harargeen fuusifte. Harargee keessa hin jirtu? Hin jirtu. Arsii. Walloo. Bas. Arsii meeqarra dhiira meeqatti fuuta? Dhiira afurii? Ee dhiira afur qabda. Arsii Walloo fi Arsii Harargeen keessa hin jirtu ta'e? Hin jirtu. Aboo rakkadhe wallaahi. Boorana yoon jee horii hin qabu. Horii miti. Dhalummaa isii qofa. Dhalummaa isii qofa. Horii ilmaan qaba malee dhalaa horii. Horii tiisifatanii hin banu. Ati intaluma Dirqama haqa. Dirqama. Ilma keeti haati beekta ilma isii bakka irraa Bakka Baalee, Arsii, Lama. Takka Baalee irraa hin fuudhaa, takka Arsii irraa hin fuudhaa. Laal takka Arsii, Takka Baalee. Takka Baalee, takka Walloo, takka Jimmaa. Akkas fuusifte. Bareeda. Ani immoo jara kanarraa maal fuudhee beekta? Walloo. Wallaggaan. Walloo. Walloo irraa dhala lama fuudha. Walloo ni jaaladha. Walloon illee ni jaaladha. Walloo lama fuudha irraa. Dhiira afuriin qabaame? Jimma kanallee nama fadha. Rifeensa hin qabdu dhalaan Jimmaa. Rifeensaa fi miti. Qutuluudha. Haalaa fi amala malee. Haala amala ni qaban. Garuu xiqqishoo hin deemnamu. Yookaan Simmeetaayidha isaan kun qoyi. San abbaa beeka kaa. Daa ilma kiyya jechuun kaan kabajaa ilma kiyyaatiin fedha. Fakkeenyaaf kan dhalaa takka takka amma gizeetti fuudhan alatti illee wachuun nama jirti. Kanaafuu kabaja. Haa ta'e bakka ilaaltaa ilma miti. Laa dubra. Yaaduma jee. Yaaduma laa naamusummaa fi kabajummaa hayaa qabaachuu, maatii isaa, maatii jaarsaa kabajuudhaaf. Arsii. Hundilleen takkaa miti dhalaa Arsiiti. Arsiin kabajaa ni qabdi. Kabajaa jaarsaaf illee ni Garuu qabdi, inni maatii baatii takka irraa taa'e hin beeku gaa. Mana dhorkinaa isa. Manatti hin Ulaa dhorku. qollu. Isii eena dalaga qabna. Dalaga qabna. Jaarsa isii kan ulaa halafaa deema. Maal jechuun ta'u lakkee. Hoyi. Hin ta'u. Hin ta'u. Itti himna. Jimmallee waan san nama qabdi xiqqaattullee. Itti himna waan takka hin hojjetin Naan jennaan. fedha. Dhalaa Wallootiin fedha. Walloon fedha bu'an. Walloo fi. Eessa akkasii? Wanni Boorana. Boorana. Boorana irraa lama fuudha, Walloo irraa lama fuudha. Boorana irraa lama fuuta. Safuu itti dhalaan Boorana mangisti. Tole. Dhalaan Walloolee mangisti. Haayye tole. Boca lan qabu. Haayye. Dhalaa kutaa 11 kana keessaa jaarsi kee, abbaan kee, jaarsi kee takka tafeete na fuudhii siin jaa. Abbaan Masaanuu kiyya. godhachuudhaaf jaarsi kee. Jaarsa kiyya. Jaarsi kee. Dhalaa kutaa 11 kana keessaa takka kutaa feeterraa na fuudhii siin jaa masaanuu godhachuuf dhalaa tam. Dirqama. Dirqama. Masaanuu godhachuudhaaf tam godhattu. Ana moo. Ta'ee masaanuu godhadhu moo. Ta'ee masaanuu dirqama yoo ta'e naan jaan godhadhu. Awwaattillee godhu. Arsileen godhadhu. Arsiin godhadhu. Gooftaattee lafaa kaatee kabajjii. Kabajjii nagaa fayyaa jala iyyitiimi. Hin fedhu. Ta'uu kiyyeefi dalagaa namaan baasisa. Ta'a jenneeni. Arsiin fedhu. Ayyee. Ayyee. Jimmoo. Jimma tollee kabajaa ni qabdi jaarsa. Jaarsa ni kabajji dhalaan. Hundinuu ni kabajji dhalaa Oromoo. Hundi ni kabajji. Garuu walirra kabajji. Walirra kabajji. Walirra kabajji. Nyaadhaagaa, dhugaagaa, hin raftani, hin teessani, hin kaatani, hin duydani. Sun Arsii. Kottaa ta'a. Arsii sun. Kottaa ta'a asumaan. Sun Arsii. Maa isinii fidu? Kottaa. Arsiin bari wanni lubbuun jiraate warra isaa inni kabajji. Inni maal lubbuun haa jiraatuufi? Haga inni lubbuun jiru. Isa ni kabajji, warra isaa ni kabajji, shanyii mazzarii isaa ni kabajji. Ulfina ni qabdi kabajji dhalaan Arsiidha. Bakka hin beeku waan eenyu fuusi dhiiroo. Rakkattee mucuma kee kana? No! Ani wanti fuusi bakka dhalaa Jimma. Afran. Yaa maali jaarsa bira fuusuu deema? Oo jaarsa kee. Jaarsa bira fuusuu deema. Jimma Jimma Jimma. Jimma. Jimma si Iseen fedha jaarsa mutti jaa. Iseen fedha. Sodaachisuu fi kakala. Iseen fedha. Gama itti jaame. Isheen sana wayya. Tasa sodaattu. Naannoo sodaachuu osoo hin ta'in. Laa wallaahi dirqama osoo hin jaan qaasisuun yeroo. Wallaahi toli barkaa wallaahi bartaa. Dirqama inni yaa. Laa hawla. Laaftuun laale. Akka waan amma fuudhu jiru na fakkaate kan. Tafiyaa. Ani hin fuusisu hoollee. Ni fuusiftaa fuusisi. Hoollee hin fuusisu wallaahi. Laa wallaahi kunumaan hin jirree bar. Ilmi koonoo manaa bar kun. Jaarsaa kun qabnu maal fuusifna mee nama fakkeenyaaf. Kanumaa'u. Teenyaa fuunee hirnee maal fuusifna yaa Kanumaa'u. Haa dafiqa.